Hermeellaan Ruuttaadhaan Abrashiin ni jaalattaa yoo jaalattee ani jireenya keessan keessaa nan bahaa yookaan akka nama jaalatu jireenya wajjin jiraachuu barbaadu yookaan akka nama hin jaalanne jireenya wajjin jiraachuu hin barbaanne taataa. Anaa waan tokko na hubachiisi akka dubartii takkaatti yaaditi akka dubartii takkaatti naaf hubadhuuti waan baqa dhugaa na barsiisi qurxii na kutachiisi baqa akka nama jaalatii hojii jiraachuu tokko hin ta'ini akka nama jibbeetis immoo irraa bawwadu tokko hin ta'ini yeroo tokko akkas taate yeroo tokko kana taata kanaafuu akka dubartii takkaatti na beeksisi kanaafuu waan tokko sirraa baruu barbaadeen dhufe ati anaan Ruuttaan immoo ati anaan akkas jechuun duratti ofii keetii akka dubartiitti naaf yaaddee beektai anaan akkas jechuun dura silaa situ akkas yaada ture situ ba'ee dhufe ture silaa situ naaf yaada ture jetteeni annaa nageenya sin irraafannee nageenyuuf jaalalli waaqayyoo lafaaf iddoo jirutti siniif haa baay'atu anis jira galata waaqayyoo annaa Ruuttishaanii har'a faaffash jetteeti kan isheen dhufte akkasumas Hermeellanii Ruuttaa yaameetiin jira Abreeshin eenyu abeeladhaan waliin mari'anneeti kan nu dhufne garuu moo'itu asaabaa sinis das jedhu kan nama kamiyyuu das jedhu qubna gara dubbii gaarii qabanneeti dhufne akkasumas ciqiqiqii yookaan wali maal jechuu hin dhufne har'a waan tokko waan gaarii dhahennee kan yaadne tokko qabannee dhufne innis maali hojjettanii kanii Abreeshii fi Ruuttanii gargar bahan garuu yeroo tokko laalu Ruuttanii akka nama jaalala qabuuf taati yeroo tokko immoo akka nama jaalala hin qabne hin barbaanne taati san immoo itu ana jireenya keeratti dhiibbaa uumaa tibba tokko akka nama hin barbaanne akka isan barbaanne taati tibba tokko immoo itu akka nama barbaaduu fi baqqaan wajjin jiraachuu hedduu tokko taati kanarratti immoo ani miidhamtuun ta'a maaliif jettanii ani tibba isheenii irra siqxu ana abdiinatti horaa tibba isheenatti siqxu immoo ani abdiin koo na yaalaa fashalaa kanaafuu immoo itu Ruuttaa yaamee waan tokko ittiin mari'achuun barbaada itti himuun barbaada yookaan isheen Abreeshin nan barbaada Abreeshin ni barbaadda akkasumas immoo itu yookaan hin barbaaddu isa jedhamu sanii baaseen gaafadha yoo isheen immoo itu eeyyen nan barbaada Abreeshin kannaan jettu ta'ee jireenya isaanii gidduudha walleqqee dheetan baha garuu immoo isheen hin barbaadu hoo jettee kan qurxiinatti himte tokko akkuma sanitti itti deemna garuu immoo haalli isaanii agarsiisaa jiran tokko Ruuttanii haalli dura agarsiistuu fi haalli amma agarsiisaa jirtu tokko miti haalli amma agarsiisaa jirtu haala akka barbaadutti kan isheen agarsiisaa jirtu kanaafuu nayyaama yaameen jira waan isheen jettu immoo waliin ilaallaa jettee garuu ufuufis eeyyamamtuu miti haaluma tokko giddumaan jettee እና akkasumas abeelanis eeyyanii jechi Hermeellaan jettee sirriidha akkasuma Abreeshin Hermeellaan akkuma beekamu Abreeshin gammachiisuudhaa fi gammachiisuu qofa irratti kan isheen argamte kanaaf kan dhufte gara kana haala san keessan immoo wantoonni tokko uumamanii garuu immoo itu Hermeellaan isa gammachiisuu fi akka inni gammadee jiraatu taasisuudha hunda caalattuu isheen kanaaf kan dhufte ishee qofas kan osoo hin taane abeelanis anillee mataa kootiin nama akkasiiti Abreeshin nama gammachiisuuf duubatti deebi'uu miti namoonni baay'een Hermeella qofa osoo hin taane anallee akka waan jireenya isaa jeeqaa jirutti hiriyaa akkasii naan jechaa jiru garuu immoo an akkasii miti nama Abreeshin baay'ee yaaduu fi baay'ee kabaju baay'ee jaalatuudha ani jireenyi isaa osoo kan Ruuttaa wajjin illee walii galanii gammachuudhaan jiraatan ta'e ana natti tola malee nan gaddisiisu yaani guutumaan guututti Abreeshin gammadee akka jiraatuun barbaada jedhee jechuudha annaa osoo akkasitti naasa'anii Ruuttishaan dhufte jechuudha itti tolee Abreeshin kana ilaalee Hermeellatti deema haala amma jirutu kanatti na bareeddu gati annaa hundumaafuu Ruuttishaan teefaafash jettee dhuftee dhufnaanii nagaa gaafattee booddee har'aa maaliif na yaamtanii jetteeni annaa wanti si yaamee fi
waan tokko sitti haasa'uu fi innis maal inni naani wantoota inni sitti haasa'uu barbaade atii fi Abrashii akka nama tokkotti adda baatanii jirtanii garuu immoo wantoonni tokko akka isin walitti sin deebisan kan taasisu sin jira garuu immoo itu haal ati tana duratti Abrashiin akka hin barbaanne jala murtee himtee haalli dura haasoftee fi amma haasoftu immoo tokko miti haalli amma itti haasa'aa jirtuu fi agarsiisaa jirtu akka nama Abrashiin barbaaduti akka fedha Abrashii amma qabduutitti kan ati agarsiisaa jirtu jennaan maal jechuudha gaafi maal naaf hin galleette dhimma daa'ima keenyatti irratti waliin haasa'u keenya immoo maal godhatte akkasumas taane dhimma haadha waan taateef innis abbaadha waan ta'eef waliin haasa'u osoo hin taane haalli isin argisiisaa bakka waan tokko ittiin jechuudha naaf sodaattee miti jettee jirta እና sodaate ana gilxiidha ani bakka wanta kana gilxiidha waan ta'eef duranii maaragaan hime akka hin barbaanne duranii ifaan ifa godhee hime waan ta'eef wanti irra deebisee na haasofsiisus kaniin immoo itu wanti irra deddeebiidhaan na haasofsiisus hin jira hordoftoota keenyas ta'ee namoota naannootis ta'ee namoota kamiyyuu assaamni koo gilxiidha ifaadha kanaafu wanta beeytanii maaliif irra deebitanii gaafachuun keessan isin barbaachise jetteeni እና akkasumas taane Abrashiin hin ba'anii wanta tokko wanta jireenya kiyyaaf illee faayidaa qaba jedhee yaadu tokko kana nani qabadhee dhufe maaliif Abrashiin hin jaalatta ammayyuu fedhiin isaanii qabda wajjin jireenyaaf ni taata hoo taate ani jireenya keessan keessaa wulliq jedheetan bahaa jetteen jechuudha dhugaama jette ati dhugumaani ani Abrashiin nan barbaada yoo ta'e ani Abrashiin nan barbaada yoo ta'e dhugumaati jireenya koo keessaa baataa jette wulliq jedheetan baay'atte ganna Rumeelaan miiraan dhufte miiraan akkan ishii godhaa dhufe jechuudha ganna Ruutishaan immoo har'a qeessumaan lafa xuuxee jechuudha akkana taati Ruutishaan immoo jechuudha እና nan baay'atteeni simmoo ababaylaan illee akkasuma jedhan jechuudha wanta hin barbaadoo ta'e gilxii himi እና anaaf jettee osoo hin taane ofiif jettee dhuftee bari'uma kun yaadni kuni yaada kee ofiif jettee waan ofii keetii ofii yaaddeef dhufte malee anaaf yaaddeetii miti jennaan eeyyanii siif yaadee osoo hin taane siif barbaadee osoo hin taane ofii kiyyaaf yaadeeti jetteeni እና anarraa osoo hin taane isarraa hubachuu qabda kan isarraa sodaattee dhuftee haala isaatirraa malee anarraa miti jettee Ruutishaan jechuudha እና ani eeyyanii yeroo tokko haala gama tokko si bira dhufa akkas ta'a gama tokko manatti deebi'a kanaafuu immoo itu ani jireenya akkamii akka hin jiraadhu na yaaddeessi jetteeni እና kanaafuu akka dubartii takkaatti naaf yaadi minaamin jennaani isitu akka dubartii takkaatti naaf yaannee ulataa walirraa hin qabnu jette ulataa walirraa qaban yoo Ruutishaadha yeroo isheen akkas boossan ulfaan waan meeqa ta'aa jirtu sanii ulataa jechuun akkasittiin yaadduuf ta'eeti Ruutishaan illee har'a yaadduuf ture miti eeyyeen amma Ruutishaan sirmaa yoo osoo hin barbaanne iyyuu ta'e sobdee nan barbaadattiin iyyuu barbaadde isheen እና ለማንኛውም ጉያ tokko itti yaaditi na beeksisi borummoitu Abrashaanii wal agarreen nutti himtaanaani garuu assaamni kiyya dhibbatti gilxiidha isheen yaada ta'ini biraa deemte jechuudha maaluma yaadde dhufti ka yaa rabbi nan barbaada jetteetuma dhufte maaluma qaba nan barbaada abbaa manaa kooti abbaa mucaa kooti kanaafuu jireenya keenya keessaa bahii osoo ta'ini waaw akkam dura dare na viidiyoon irraa kana fakkaata like subscribe share gochuun irraa fatina bye bye